Karagama deemta natu goru didde biyita tinjirre ya bareeddu tiyya natu tolu didde. Gaafoo nama tolti akkanumaan jangamba intala takkaa jira beekta tanii nan jaaladha akka ajaa'ibatti bareedduu dhumbullee qashti qashaam hogguu kan laalte qabli qalbii tana dhaha nama gooti laal. Qophii waa'ee jaalalaa kutaa lammaffaa boonsaa TV irratti walitti dachaan egaa. Waa akkana gaa hordoftoota keenya gaa kutaa lammaffaa jaalala akkasuma amiga boonsaa TV irratti walitti dachaan walitti deebinee jira. Ammallee gaa hordoftoota keenya gaa waa'ee jaalalaa kutaa tokkoffaa xumurra jira kutaa lammaffaa arraannana itti deebinee jirra gaa hayyee gaa ammallee kutaa lammaffaa wanni nuti si gaafachuu barbaannu haadha murteessaa dhalaa takka takkaa jira beektaa haati osoo yaamtu fa'aa sirraa achi galte kana deemta takkaa jira maali dhiiroo wanni sun maali mee maaliif akkasii deemti akkasiin nu dhiira kana jaalattu mee akkami goota karaa sirriitiin qixa sirriitiin karaa fokkotaan osoo hin taane dhiira kana jechuun karaa bareedaadha jaalattee dhiirtuun illee akkasitti ka aruuza godhatanii ka maali akkasitti waan sargii oofansan ka agarte karaa waan namni hundi jaalatu karaa waa hundi jaalatu jechuun karaa bareedaan karaa fokkottuun osoo hin taane alatti gabbaatee akka sagaggaalummaa hin hojjanneef wanni ifitti sarkiftee isiisan fuudhuu dandeessu mee nuufi mime. Kana wanni isii sossobdee ofitti jaalalaan ofitti ammattee ofitti qabduuf waa'ee jaalalaa kana itti haasoftee sirriitti gadi dhageessitee faarsitee sossobdee. Mee akkam faa faarsan? Akkasitti miidhaginaan ergitee siifi isiin. Mee akkam faa jaanii faarsan? Akki jaanii faarsan. Karaa gamaa deemtaa nattuu goruu diddee yaa bareedduu tiyya dirree biyyi ati hin jirre nattuu toluu diddee jettee faarsita. Maal jettisa? Mee fuudhee na deebi? Karaa gamaa deemtaa nattuu goruu diddee biyyi ati hin jirre yaa bareedduu tiyya nattuu toluu diddee. Gaafoo nama tolti akkanumaan jangamba intala takkaa jira beekta tanii nan jaaladha akka ajaa'ibatti bareedduu dhumbullee qashti qashaam hogguu kan laalte qabli qalbii tana dhaha nama gooti laal lafeen tunillee akka shakakam nama jedhu hogguun isiisan laal isiisan jechuun hogguun bira dhaqamee waan tanaan jaan karaa gamaa deemtaa nattuu goruu diddee biyyi ati hin jirre nattuu toluu diddee. Hordoftoonni keenya jalaa dhagee jira yaa jalaa jaan. Jalaa jaan. Jaan dumboo waa takkuma rakkoon qabu jaan haadha murteessa irraa barattee waa jiin dhaqi. Ammallee akki jettu filan filfilchaabee kan ibartuun korte waluun beennuu jette gara beektuu gorte waluun beennuu jette gara beektuu gorte jetta. Waliin beennuu jette karaa biraa gorte. Karaa biraa gorte. Tasitti boonte santu akkas jettaan. Filan filfilchaabee kan ibartuun korte waluun beennuu jette gara beektuu gorte. Akkana jettaan gaa? Akkana jettaan. Kan ammallee isiin tuga yoggaa ati kana jetteen dubbiin itti jiru kana jeeqomsanan isa itti jiru kana argeemi jettee karaa deebi'uu qabdi yoggaa ati kana jetteen. Hogguu kana jette deebiidha seedaa inni kun na jaalachuu jira na fedha jetteeti haasaba bareedaa kee kanarraa dhageesse gama kee deebiti jechuudha. Gama kee deebiti jechuudha. Dhugaa yaaboo kun. Ammas akki jettu. Hayyee haadha murteessaa jiraadhu guutaan hanga jirtu jiraadhu jiruu bareedaa nyaadhu waadha ballaq jiin jaabar. Waa'ee jaalalaan dubarsiifti jirti waa'ee waliif gaatillee maal taati gaateeroo yaa adeeroo kiyya. Waa'ee haadha murteessaatti bu'uure. Ammallee akki jettuun gaa. Abadirii baatee aduun karaan buulee afaaniin naasobdee atu garaa murree jettaan. Afaaniin naasobdee atu garaa murree. Abadirii baatee jettaan. Abadirii baatee aduun karaan buulee nasosobdee malee atu garaa murree jettaan. Dhugaa aduun tun karaan bultu numa deemti. Kanama subii rabbiin baasee numa akkana deemu jirti. Karaan bultu numa deemti. Abadirii baatee aduun karaan bullee afaaniin naasobda atu garaa murree. Afaaniin naasobda atu garaa murree. Afaaniin naasobda malee atu garaa murree. Beekaa akkasitti tolfatte. Jettu san. Akkasitti deemte malee atu garaa murree. Anuma jaalatta yaa bareedduuti jedhuun bullee qashti qasham jettaan kan. Akkas jettaan. Way ajaa'iba. Akkasitti. Way haadha murteessaa. Akkana gaa kutaa lammaffaa keessa jirta gaa ifin dagatiin gaa. Ifin dagatiin gaa haadha murteessaa laal irraa waa baradhu isin jaabar. Akkasimi. Ammallee meeta bira. Waan babbareeddu. Kanaan faarsiteeti jarjartee ergitee
akkasitti gaa'elaa akka isiin ergite si feetutti kanaan faarsite akka gama kee akka lubbutte si jaalattu goota. Haalaan na jaalatu. Haalaan si jaalatu. Nan irraanfanne. Na agarraan jechumsa yaadate. Jecha bebbereedaa. Jecha mi'aawaa. Akkanaan siin je mi warra wal fuudhee. Ammallee akka jettuunga. Gadi loo'ee handoo deerraa ciise garaan boo'ee hadoo deenaa dhiise jettaan. Wayituun faanuma bareeddu yaabu. Garaan naa haadoo. Akkasii miti gaa. Jarjartee akeekadhu gadi loo'ee handoo deerra ciise jeeka. Gadi loo'ee handoo deerra ciise. Doodee maal? Handoo deerra ciise. Gadi loo'ee handoo deerra ciise garaan boo'ee hadoo deena dhiise. Hadoo deena dhiise. Akkasii gaa. Akkas jettaan. Garaan boo'ee hadoo deena dhiise. Garaan boo'ee. Bareedduu san jaalattee si boo'ee hadoodee hifattee dhiifte maal taatee boo? Boo'een na dhiise. Boo'ee si dhiise kaa. Isin sitti boonu jirti. Ati ergitee isiin boo'utti jirta. Isin sitti boonutti jirti. Kanaaf boochee hadoodee si dhiise kaa. Dhugaa. Aboontuun numa bareeddu yaatun orgi. Appoostono. Ammas akka jettuun. Hayyee. Mamarachaa qoonnee mararfaachaa faannee maratuu jaalala waliin gaalaafaannee jettaan. Numa miidhagdi. Ala awwatan ansi jawaasa keenya gaan jechuun beeku malee sila akkanumatti hin tolchee jaabar meejii kaa meejii garaan handoodeedha. Sadii miti. Ayyee gaafurtee jee dhiifama gaawwan mee irra dinaa deebime maal jette mee? Tan doodara sii deebi'a. Tan boodarraa tan. Tan boodarraa tan. Tan boodarraa tan. Mamarachaa qoonnee mararfaachaa faannee yaa bareedduuti yaa maratuu jaalala waliin gaalaafaannee jettaan. Duuba akkana jennaan duuba ilmi dhalaan takka wayna jala haaftee numa jala yaati. Summa jala yaati. Anuma jala yaati. Heddummaattas jala yaati. Tamatti gortuun beektu malee. Jala dhokachaa hundee malee hundi numa jala yaati. Hundi sima jala yaati. Keessattuu karaa gandas gadi kunfaan jecha kanaa kana hin beekanii beekta. Yoon kana jeen anuma jala yaa'an dhugaa. Akkasii. Akkas gaa'e. Garuu gaa tama keessa nafseen tante feetee laadhaa itti jettu malee. Taani tanga saayibinga. Taan hunda saayibinga. Hunda saayibuga. Hunda saayibuga. Mita akkamiin fuudha dhalaa tana. Bareeddu laaltella. Laal gabaabdu. Tani ogummaa bira dhaqe. Gabaabdu biraan dhaqe akka jecha kana jedhamu dheertuu biramu. Jireessa. Tama qalbiin ta'e itti dhaasi jettee laa garaan kee kun dhaasi jette san bira dhaqe. Lookoo bareeddu. Bareeddu. Qalbiin ta'e si gammachiiftu san. Sanuma jirte sanuma bira dhaqxe. Kanaan faarsitaa maal taate. Tan mul'isuu xiqqoo qallatti mata furdatu. Wala ati galbiin ta'e itti si gammannaan. Itti na tolti san. Itti si tollaan. Furdoo fi qal'oon qabdu bar jaalalti. Jaalalti keessan hin qabdu. Hin qabdu jaalalti. Siraatam turre bareedame. Bakka tamudhiin waliin. Garuu tamudhiin looshati. Tamudhiin loosha. Gabbattullee danteen. Jiddu jireessallee. Taha bakki tun miila kiyya kana geessu faan hin ta'u gaa. Sami ta'u ni ulfaatti. Ayyeertota keenya gaanii ulfaatan jaani. Saniifuu gaa laalga waa'ee jaalalaaga. Kutaa lammaffaa keessa jirra gaa haadha murtee isaati wajjin gaa hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti itti dhaammadhu baay'een ka. Ispoortillee baratuu barbaadan boonsaatii birratti koottaa baradha. Anuu baratutti jira manguddittillee boonsaatii birratti koottaa baradha. Unu takkaraa tanafaa baradoo doola tikaandoo. Tikaandoon nuti qarootti jirru chundi daangul doonkaas. Doosaan hunda qabdii goota baradha. Boonsaa TV subscribe like share nu godha. Hanga sagantaa biraatii walitti deebinutti kutaa lammaffaa Boonsaa TV wajjin jirra xumurree. Akkana kuno kutaa lammaffaa xumurree jirra jetti sagantaa hanga biraa walitti deebinutti nagaan nu turaa.